Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya, akkam nagaa nu qabdanii jirtanii jajjabaattanii isin jecha kanuma har'allee deebinee jirra. Gaa mana kiyyatti argamna har'aan tana. Egaa akkuma beekamu wallaahi biinitti hedduun aarsee har'aan tana gaa nuuf hordaan ofirraa qoqqoonnee biinii eeggatu jirra. Waan gaa nama nutti fidee yoo waan inni godhu hin beeknu. Gaa nama kana beeytee agartanii jirtan, viidiyoo isaanii ilaaltanii jirtanii. Mucaa tokkollee qabatee dhufu jira, saahiba isaatis sagaatii hin beeyne. Akka nutti dhaaddatu jira, ilmaan isa dhaaddatu jira. Laakiin nuufi Abraahim waa takka godhuu hin danda'u. Ilmaanuma isaa kanaaf yoo ilmaan gaanuu manaa deeme faa ilmaan guureechaaf shakkuu jirra malee nama guddaa kana nuufi isa waa godhuu hin danda'u. Waa takka nu godhuu hin danda'u garuu biinini. Mee walitti dachaana salaamtaa isin gaafatti warda. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtanii hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkamii nagaa qabdanii jirtanii jajjabaatanii isin jecha. Egaa akkuma biiftuun ja'aa jirtu kana gaa'ii waan deemu jiru quba qabdanii. Inshaallah garuu waan rabbiin nama godhin ilmi namaa waa takka nama godhuu hin danda'u. Waa takka biininis haasa'us waa takka fiduu hin danda'u. Qotaadha dalaynaa waan tanaan qotumaa isinis daftaniituma amma ol fuudhuu qabdanii qotaa isaatiifi. Duraan achi oofna jennee inumaa gaa amma efa biinin kana eegale mee gaa dafneetuma isaanis walitti nikaa goone gaa akkuma inni ji'u laalla jenneeti nuti kunoo biinin gaa akkatti nu haadhatu jira. Maal nu godha gaa? Duraanis rafee gaa ammaan tana dammaquunis hin taatu. Waan rabbiin nama godhu ilmi namaatis garuu waa takka waa haasa'eetis haasan isaa waa takka hin fiddu inshaallah. Ni lolaa baratan maal isaa yoo dhabe, yoo biiftuu dhabe, Abraahimis dhabe, ilmaan isaaniitiin jalaa guuraa jira. Ilmaan kiyya maal godhuu danda'an? Ilmaan kiyya makluuqa Ayyo maal isa atillee godhe yoo ilmaan? viidiyoo sana arguu baatte argeetan akkasii siyaamee wal mari'anna jee mariidhaan akkasii Ilmaan akka kiyya nan siyaamee eeggadhaan bira mana hin jira, dalagan dalagan lallee hin jiru, ilmaan kiyya fuudhuu hin danda'u gaa. Way garuu waan rabbiin isa nama godhe ilmi namaa ilmoo namaa fuudhee eessa seenaa miti? Lubbuu boolla qotateen seenu eessa seenaa ilmoo namaa fuudhaa miti. Yoo gaanumaaf isii gaa rabbi nutti fedhin isaarra deemu faa gaa waraana nutti fidee nu qabu gaa numa danda malee ilmaan haga mana seenee Yoo dhufee namni fuudhu gaa nama namni qabee irra taa'ee du'a. jiraatu eessa irraa Irra du'a namni obboleeyyan kiyya Irraan dhukkuba duune nama qabaadhan irraa isin dhoorgaa jedha. funyaan irraa Yoo irraa biinis dhoorgina. ka waan biraati kan nutti dhufu taate dhukkuba qabaadhan bira dhaabbadhan isin jedha. Eeyyuu akkatti gaa Abrahaamitti dhaaddatu jira ni gartanii viidiyoo isaa san gaa arguun ooltan obboleeyyan kiyya isin hundinuu. Isaa fi saahiba isaa sanis mucaa sanis hin beeknu garuu yoo agarree isa jala dalaynee ka beeknu taate caccabsinee isaa bakka mucaa sanuu lafa Ee ka kaa'u wajjin inumaa ee ka hojii deemu san gurraacha dhagaaraa akka isaa ka hojii deemu san isa sanuu dhiisuun teenu mush biinii qofaa miti. Eessaa Isa fidee waan sanuu san takkaa dura Nama gadi nama garnis akkasii takka eessaa ni fidee? bitessa gaa mumkin Wayi. bakka dallaalatii bitessaa nama akkasii Nama takkaan akkasii agarree. takkaan agarre. Obboleeyyan kiyya gaa wama ajaa'ibaatu nu qabate. Amma nu nama bitan nutti bitanii dhufuu eegalanii. Ha tana duraatu nuti rabshaan tana duraatu mataa kan geesse jira. Amma booda nuti rabshaan eegallu agartanii jirtan viidiyoo namarallee biini an dubbiin danda'u waan biraatiin ammoo na wajjin deeminii jee isa kadhadheetin jira. Didee jira, ammas didee humnaan nu deemu jira. Yoo humnaan taates lafan jira man. Osoo sila Abrahaam dubbatu baatee na dubbate. Maaliif yoo jettan taatin hin fakkaattu Abrahaam irraa. Dhalatti dubbatu malee namni dhalaa jecha booda dhiira dhiirti biiftuu jecha namni ofitti irraa yoo inni kun nadhee hedduuta kanatti wayyaa amma Abrahaamitti dubbatu irraa. Maali namni maal jedha booda, maal naan jedha? Biiftuun nama itti waliin fixisiisee anaan duudeema. Yoo inni dubbuma godheetiin akka Abrahaam biiftuu dhiisaf deeme malee wallahi obboleeyyan kiyyaa. Si fuudhuu Inni waan deemu biraatiif deemanii hin beekan. Inni lafumatti si dhiisuu deema akka Abrahaamin si hin fuune lafa Egaa akka namni tokko hin fuune jechuun maal deema malee sanii miti Badala didde. Sanii miti, yoo san ta'uu baatte dheengaddaan haga Abrahaam asin jira san isaa maqaa na doon agarre bar silaa guyyaa san duraa maqaan wajji jiru. haasottee itti kijibde moo mee maal jechuufi dubbiin isaa turree inumaa nama dibdii bara. La osoo bar jaalasaa qabaadhee bartuun ibsadha. Itti hime gaafa durallee yaa wardaa ta'e itillee na gaafattee Eega jirti. gaafas Ani walumaan hin silaallee feene na biraa isa kana hin barbaadu fedhu. jirra. Nin ayyoo akka obboleettii ta'e nin barbaada fi yoo inni kan fuudha barbaada taates ammarraa kaasee nin laala fi jee itti beetin jira. Na jala hafuu didan taane khalaas Abrahaam akka maqaan dhoofne kara kiyyaan haanatti dhufu. Eeyyu akka Abrahaam maqaa dubbii tana keessa hin seesne. Ilmaan maal godhame? Ilmaan musliimni quba qaba, ilmaan dubbii tana keessa jira kan ilmaan hin fuudhe Ilmaan ilmaan jeefaa ilmaan kiyya dubbatee nama bakka inni jiru barbaadee mataa isaan dhoosin qaama. Yoo dubbii deeme malee Yoo gaa. adabate haa adabatu. Yoo dubbii Ilmaan kadeemu kiyya taate dalagaa malee irraan ilmaan qabu. daa'imni kuni Makluuqni fiifuu yaa ilmaan kana achi as keessa cittoo baasu jirani. Moomantaane oduu obboleeyyan kiyyaa yoo ka gorsitan taate biini koomantii isaa jala deemati gorsa. Wanni akkanaa sirraa hin fakkaattu. Yoo garuu kan tolaan nu deemee nuti wardatti dhufee nuu laalii jen dhalaan meeqa nu bira jira jechuuf hin jiru. Itti fuuna ta inni fedhe. Way qiimimti inni nuu qabu maaliin jaa'u bara nuu dhufellee dhufee nun dubbifne daa'imni aara qabaa'u eessaa dhufanii dhufiinsa keenya kana namni fedhuu hin jiru sagaanii gammadanii. Maaltu fideewu kana? Maaltu fideewu? Dhufuu fedhan fedhan haa fedhuu baatanii gaa eegaa biiftuu Egaa akka obboleeyyanii wajji nyaannee wajji dhugu jirra, ganuma inuu dhufee nu laala jennee odoo eegu jirru waan akkanaa kanaan as bahu jechuun inninis. Bar dubbuma nama ajaa'ibdu Dubbuma nama micaa ajaa'ibdu. sana amma coobsantuu garaa na bu'u jira amma ta biraatii miti micaa inni deemu san gartee mi Saree micaa isaan san deemu. jala deemeetiin dalagu ta'a amma biinii osoo hin ta'in mucaa san jala deemee dalagu ta'a bakka Hin inni beeku baase. beektaa silaati fuula agartee ni beektaa. Ay waan hin beekan. Lilma Jala hidhattee seenatiin dhuma akkasii fuula dalagee obboleeyyan kiyya bakka inni seene jala baasu ta'a mucaa sanii isaaf mucaa sanillee yoo hidhee laddachii irratti hin galchin laakiin gaataa rabbi jun beeynu durallee dafnee ka kan nu booda yoo gaa isaan dhiiranuu kashaaroo see deemu qabanillee qaban hin beeynu Waan obboleeyyan takka kiyya nama godhan garuu kana namni waan shakkiin rabbi kana hin ta'in sodaatin namni irraa waan waan takka nama rabbii godhu keessa hin jiru ilmi namaa waan nama godhuu hin danda'u. Ilmi namaa takka nama godhuu hin Ilmi danda'u namaa rabbi irraan taate maleedha. Laakiin gaa akka inni bara akkatti edalu san ni rifadhe waan hedduu takka telefoona illee si dawwalaa harka keessan kaaftati ni rifadheetuman barra. Ee dubbiin inni ijoo dubbuma nama dhibuu dubbuma nama ajaa'ibu goggoo beektu tana duraan wajji jiran mooree ee kamiyyoon tun guyyaa gaafa sanis didde mee har'a nuti dubbannaan akkana je'ee lafaa ka'uun kun gogoo akkam gogoo duraan walitti dubbatanii jeetin anis na yaachifteetuma. Si osoo walitti dubbannee bar dubbuma dhumtee miisi. Walitti Eegaa dubbannee silaa. dubbii qabaanne dubbii bar dhumatte. Eegaa. Maaltu lola fideewu? Maaltu lola fide? Lolli wanni deemtuuf takka hin jirtu. Lola obboleeyyani jedhanii nama walitti araaramne dhiifama rabbii olii goone obboleeyyan rabbii taanee qorii tokko otoo wajjin nyaannu as garagalee innis waan Ni beeka dur sarraa dur fakkaatu. dur dubbumti tunuu maali wanti itti dhufte ni beeka akka na Abrahaam yaada Abrahaam jidduu jiru ni beeka. Osoo beekuu nu jidduu seenee ammas nu facaasu deemu Facaasu malee deemu wanni malee biraa wanni takka hin biraa jirtu obboleeyyan kiyya. Tana dubbii isaa fuutanii dubbii biinii fuutanii biinii irra jirta itti fufii jettanii karaan kanneen obboleeyyan kiyya isinillee warreen koomantii biinii jala deemtanii kas jettaniillee karaan kanninaaf jalaa dhaabbadhaa isiniin ja'a. Jala deemtanii yoo inni isin akkana gootanii jajjabeessitan biiniin itti fufa malee hin dhiisu. Yoo namni haa jala deemee itti fufu taate. Laakiin inni waa takka nu godha jennee Maal irra nu godha? hin nuti. Ilmi namaa Maal waa nama takka godhu nama godhuu ilmi namaa maal danda'u. nama godhuu Waa danda'a? takka Haga si fedhee godhuu nama danda'u. namatti ijaarus namni fi nama balleessee fi taa'ee nyaatus hin jiru. Hin Namu jiru. namu wal hin dhiisu namu wal gaggalaafata. Egaa walirraa of dhoorga garuu gaa Oromoon akkatti wal jala dalaydee kanatti booda gaa ammas dhiirti lamaanis dhalaadha jecha wal fixxeenis qaanyidha waan hin fakkaanne. Isaan kunis gaa duraanis obboleeyyani jennee walitti gorree bar dubbuma hin fakkaanne utun ammaa. Anama dhaamsa kan si amma itti yaamee akkasii si godhadhu kun gartee maal ta'a ijoollee tante hulaa manaa dhiiftee akka gadi hin baane. Hin dhiisu Yoo amma ijoollee kiyya tante mana wajji ani gabbaate manaas wajji gadi gabbaadhu hulaa tante qulfii itti qollafi yoo namni hulaa addaas eenjiilaalii abbaa feete duraa hin Ee dubbatin. amanumaa hin jirtu Ee eenyu amantiin amanni hin eenyu jirtu amma diinaa kana bara booda. amantiin dabamtee jirti Amantiin ilmi hin namaa jirtu badee jechuudha. kunoo kuula kana shaarra wal Amma tumaa wanni kun biini hinaafee kadduu jiru ni beeka. Waman mana isinii kareessee akkasitti gartee meeshaa jenne Ee kanuma dokka sinaa kareessitee an fuudhe jee Aywa hinaafee salmaan akkasitti jiru ni beeka. Laakin obboleeyyan kiyya gaa nama jaalatan namni waan fedhe namaaf ni godha. Nama hin jaalatin takka laakiin yoo qabaatu baate rabbiif jecha namaa nima goota. Yoo inni kan qabaanne taate Ni sanummaa gargaarta ni yoo hoo gargaara. qabaanne. Yoo gaa haa tolu dubbiin na si deeme akkam godhuu dandeessa meeyyee karaa kamiin firaa dhorgite. Ee fuudhoo feetee waa dhabde si gargaarraan laal sitti fuuna laal biinii keenya waan fuudhoo Eeyyoo. dhabde illee si gargaarree sitti fuuna. Inni kun si bira Obboleeyyan dhaabbata. rabbiiti si bira dhaabbanna karaa dabaatiin deemtee ammoo akkanumatti waan hin fakkaanne walitti as dhiibdee miciyyoo gaa duraanis dhugumaanumaas si kadhatee diddee jirti. Diddee dhiiftee har'ammoo lafaa kaatee nuti itti fuunaa Abrahaamitti jennaan lafaa kaatee hin lolin atilleen hin lolin qabbanaa siin jaan garuu akka obboleettitti ansillee hin arrabsu siinillee loluu garuu ati lolu jirta. Inshaallah rabbi jazaa si haa kafaluun jaan qorii tiyya nyaattee akkanatti loltee akkanatti nu dhaaddatu kan ilmaan kiyya ka ilmaan kiyya jettee ol fuutee irratti booyaa turtee rakkoo dila san keessa wajjin kunnee aananii fi buskuta naa bitaa turte san har'a ilmaan sanin jalaa qaqqale jechuu kan kee kunis hedduu takka na gaddisiise hedduu takka waan na ajaa'ibuu garuu rabbiin ijaan wal nu agarsiisu mee mee takka si gaafadha. Ani garuu wanni akkanaa kun sirraan fakkaatu obboleessa kiyya dhaabbadhu siin jedha. Akkasuma gaa barumsa namarraa hin fakkaanne. Kanaaf obboleeyyan kiyyamtu dhaamsa hin dabarsinee jirra. Dhaamsa waan qabnu dabarsineetiif darbinidha. Yoo inni tana booda hafiidoo maree kan dubbatee maqaa keenya dhuu taate bakka inni jirutti dhannaa wardaa fi biiftummaa biiniidhaan qofa akka nu hin jenne. Tana qofa dhaamsan dhaamsaa jechuudha tanumaaf as baana jechuudha. Namni Booda waan namaan dubbiin jenne gaarii qabu. miti yaa'iinis gaarii miti yaa'iin barbaannu nuti yaa'iin tana bartee nuuf gaha. Kalaas Nuti nagaa feena malee kaaneetis yaa'ii hin barbaannu. Odoo yaa'ii feene silaa magaalaa sanaa tana keessa hin teenyu iyyaanu duraan osuma tetteenyee yaa'ii goona. Yaa'uma akkatti hammaatte tana jalaa ofirraa baqanna innee duraanu yaanee garuu akka rabbiin jee malee akka nuti jenne hin taane ilmaan keenyaa ta'uu didee dachaan asittis ilmaan ilmaan jettee ati dubbattu kana faraqaa ilmaanit akkatti mukarratti hafnee akkatti olii gadi dhaabbatu jirra nuti. Si ilmaan namaa namni akkatti dhalee Ilmaan namaa dudubbatanii afaanitti fudhatuun illee gaarii miti. Ilmaan ilmaan hin jini yoo barbaadde laal kallattiin koottu manni keenya ka beektu. Kanaaf obboleeyyan keenya kan of dhaamsannee jira nuti waan qabnu. Laakiin biiniin har'a booda yoo nuufi Abraahim wardaa maqaa dha'u taate, ilmaan haga isaa gahutti maqaa dha'u taate, itti dhayna. Bakka jiru, bakka inni jiru hin beeka, bakka inni galu hin beeka. Laakiin Biiftuun maa itti dhayxee isa akkas goote akka qofa naan hin jedhan. Dhaamsi kiyya takkittiin tana qofa. Tanaaf obboleeyyan kiyya, haga viidiyoo biraatti walitti dachaanutti nu faana turaadha, nu hordofan isin.